Harkifune da watota fi hordotota AGM akam jirtan nagen rabbi guddan bakkuma sin jirtan itisin rahajratu jecha AGM rao duguyya rah kabadde sinif biadde tijra odefanno kana kan gama kesan diesu antul chauseni odefanno kena guyya arra kesatti Salphina Bilxiginnaa guyya arra Magaalaa Adaamatti Salphatte gama kesan diesina Iti dabalu dani motu ayajan komishini polisi amara durani kan oromota wallo la farra duguga ture rabbi nurra fude tijra egan odefano bras gurre simbusna tamsas nike nedile guyya guyyan eje mras nif darbu bima Salphatte na kesin braga uf warroni youtube channel ke na subscribe ngorin channel ke na subscribe gura dajecha amma kalatiman gar odefano guyya rati sinchesif nam Guyyaa magaalota Oromiyaa garagara keessatti Bilxiginnaan duula nafiladdaa gaggeessite. Magaalota garagara keessatti duulli gaggeeffame bifa baay'ee qorraa ta'een akka gaggeeffame suurawwan magaalota garagara irraa bahan irraa mul'ateeti jira. Paartiin biyya bulchu kan kaabinoonni isaa caasan isaa poolisoonni isaa wanti hundi isaa magaalota hunda keessa jiran caasamaan isaaniitu osoo bahe kalafa guutuu danda'u garuu paartichi nama duula filanafiladhaa isa wajjiin gaggeessu dhabe guddaa qaanfachuun gabaafame kan biraa taa'u meekan Magaalaa Adaamaa guyyaarraa gama keessan dhiyeessina Magaalaan Adaamaa magaalaa guddoo akkuma naannoo Oromiyaatittu magaalaa Finfinneetti aanee deeggarsi warri Bilxiginnaa itti qabna jedhanii uf abdataniidha. Magaalaan Adaamaa magaalaa lakkoofsi warra mootummaa deeggaruu akkaan itti baay'atu turte duraan garuu amma ummanni sunuu Bilxiginnaa lagatee kinootii Bilxiginnaan kophaa isii daandii magaalaa Adaamaa irraa iyyaa akka turte suurawwanii fi viidiyoon karaa OBN fi karaa miidiyaalee garagaraatiin darbee in mul'isa. Akka yaada Bilxiginnaatitti hiriira deeggarsa guddaa magaalaa Adaamaatti qopheessite sana booda mootuu duula nafiladdaas achumaan gaggeessite akka mootummaa addunyaa biratti fudhatama qabduutti uf dhaadheessuuf turte haa ta'u garuu akka isaan yaadanitti namoonni hin baane fi warri baheeyyuu kaabinootaa fi hojjettoota mootummaa tokko tokko akka ta'e maddeen keenya magaalaa Adaamaa odeessaa gamasii nu dhaqqabsiisaniin AGM'tti himaniiti jiru kaabinootaa fi hojjettoota mootummaa tokko tokko malee namni tokko hiriira deeggarsaa fi duula nafiladdaa Bilxiginnaa kanarratti hin argamne jedhan. Mootummaan Bilxiginnaa kun kan beekuu qabu ummanni Adaamaa duraan akkasitti OPDO majala hamma tokko dhaabbatu kan yeroo qabsoo maastar pilaan illee callisee ture kan OPDO'n lafa hundatti caasaa ijaarratte ummanni magaalaa Adaamaas akka hin sochoone dhorkite amma ummanni sunuu guutumaan guututti haga hojjettoota mootummaatiin bahuttu paartii Bilxiginnaa diduudhaan hanga jawaarfaa hiikamanitti. Hanga jawaarfaan bahanitti Bilxiginnaa hin deeggarru duula nafiladdaa isaanii irrattis hin argamnu jechuudhaan Bilxiginnaa saree itti qalaniiti jiru. Bilxiginnaan akka malee kan dallantee fi akka malee kan aartii magaalaa Adaamaatti hamileen isii tuqameeti jira. Bakkitoon sagantaan guddaan itti gaggeeffame magaalaa Adaamaa naannoo mana poostaa duratti yoo ta'u jechuun addabaabaayii Aliif naannoo sanitti kan gaggeeffame yoo ta'u. Naannoo sanittuu namooti argaman baay'ee muraasa. Kaadhimamtoonni paarlaamaa fi caffee warri Bilxiginnaan kaadhimate achitti argamaniyyuu namni haasawa isaanii jalaa qabu dhabame harkaayyuu dirqamaan walitti akka tumsiisaa turan baruun danda'ameeti jira. Kuni Bilxiginnaadhaaf Salphina guddaadha. Yoo qalbii qabaatan dafanii ummanni maanu jibbe jedhanii sababa ummanni isaan jibbeef kan ofii isaaniiti qoratanii jaalala uummataa argachuudhaaf duudhaa Oromoo isa ganamaa sanitti deebuu akka qabanii fi hidhamtoota siyaasaa Oromoo seeran ala hidhan gadhiisuu akka qaban kun barumsa guddaa ta'aaf. Odeeffannoo kennaa gama biraatiin komishinariin duraanii naannoo Amaaraa Abarree Addaamuu du'uun dhagaame. Abarree Addaamuu kuni Oromoota walloo balleessuu qaba. Walloo lafa Amaaraati. Lafa Amaaraa deeffachuudhaaf immoo liyyuu haayilii qabu hunda gargaarame lafa Amaaraa hin deeffadha jechuudhaan duula hamaa waraana cimaa Oromoota walloo irratti banuun isaa ni dhagahama ni beekama. Egaa namni kuni Oromoota walloo irraa namoota hedduu kan ajjeese yoo ta'u manneen barnoota isaanii sarkaa gubee hospitaala fayyaa sarkaa gubee lafti awwaalaa namni itti awwaalame ujubaan yookaan quburris osoo nafiin akka harkaa gubsiise isinii gabaasuun kennaa ni yaadatama.
gochi namtichi kun raawwataa jiru gocha biyya diigaa jiru jechuudhaan mootummaan federaalaatii fi mootummaan naannoo amaaraa namticha kana namtichi kun ummata oromootii fi ummata amaaraa jidduutti wal nyaatinsa guddaa uumaa jira jibba uumaa jira jechuudhaani kanaaf kaayyoon nama kanaa kaayyoo sirrii miti kaayyoo badaadha jechuudhaan mootummaan naannoo amaaraa nama kana aangoo irraa torbaan tokko duraa ari'uun ni yaadatama. Torban aangoo irraa ari'amee guyyoota muraasa booda mootu du'uun isaa dhaga'ame. Nama oromoota walloo fixaa ture nama dhiiga ummata oromoo walloo dhangalaasaa ture nama ummata beenishaangul fixaa ture nama matakkalitti ummata jumlaan fixaa ture amma rabbi nurraa fudhateeti jira. Komishinarri duraanii kun komishinii poolisii mootummaa naannoo amaaraa abarraa addaamu dhukkuba tasaatiin du'uun beekame jedha gabaasni miidiyaawwaniin garuu dubbichi akka haasaamutti akkasii miti hin ajjeefame warrumaa Dr. Abiyyi Ahmadtu nama kana galaafate jechuudhaan dubbatu. Saniis haa ta'u kanas haa ta'u namni kun nama dhiiga ilmaan Oromoo akkaan xuuxaa ture baga nurraa deeme ummanni Oromoo walloo baga gammaddan kenna lolaan waaqa akkuma jedhamu rabbi dhugaa keessanirratti isin gargaare namticha jallataa gubbaa duula lolaa isinirratti labsisan isinirraa fudhateeti jira. Egaan daawwattootaa fi hordoftoota keenyaa kabajamoo namtichoon kun nama akkaan jallataa fi nama akka malee Oromoo jibbuuf Oromoo lafarraa balleessuudhaaf kutatee ka'ee akka ta'e namni hundi ni beekama. Odeeffannoo keenyaa gama biraatiin immootu obbo Daawud ibsaa mana isaaniitti marfamanii halkan eeggaddaa erga ulaan mana isaanii itti cabee akka malee waan isaan qaban akka saamaman isinii gabaasuun keenyaa ni yaadatama. Dhimma kanaa hordofuuf gamtaan Afrikaa guyyaa har'aa mana ayyuu duree ABO deemuun dubbisuuf dhiyaalanis hin ittifaman. Guyyaa dheengaddaa galgala mooraan mana ayyuu duree ABO Jaal Daawud ibsaa ergaa humnoota waraanaan dirqamaan cabee namoota mooraa sana galan hedduun hidhamanis as har'a caamsaa 5/2021 gamtaan Afrikaa mana ayyuu duree ABO deemuun dubbisuuf iyaalii taasifnaan balbala irratti akka mooraa mana ayyuu duree ABO Jaal Daawud ibsaa hin seenne dhorkamuu isaaniitiin himame. Odeessaa deddeemaa jiruun dhimmoota nageenyaa boora'uu biyyattii ilaalchisuun dhaabbileen addunyaa hedduun gara Finfinnee kan jiran akkasumas hawaasni addunyaas gurra isaa gara Itoophiyaatti ergee wayita jiruu kanatti dhaabbilee fi namootni dhiibbaa gurguddaa uumuu danda'an dhimma rakkoo siyaasa biyyattii irratti akka ayyuu duree ABO Jaal Daawud ibsaa waliin hin dubbanne dhiibbaan taasifamaa jiraachuutu himame. Bilbilootaaf koompitara quunnamtii namoota idil addunyaa waliin ayyuu dureen ABO qabanis qaama mootummaan erga funaanamee as waliin haasa'uun dhimma rakkoo biyyattii irratti qaamota barbaachisan waliin dubbachuun ayyuu duree ABO'f ulfaatee jiraachuutu eerame. Egaan daawwattootaa fi hordoftoota keenyaa kabajamoo haala kanaan dhiibbaan guddaan Jaal Daawud ibsaa irratti godhamuun beekameeti jira. Odeeffannoo keenyaa gama biraatiin Manchester Cityin yeroo jalqabaaf xumura waancaa Champions Leagueef geette. Manchester Cityin dirree isaa Etihad irratti PSG haala amansiisaa ta'een injifachuun xumura waancaa Champions Leagueef qaqqabe. Taphichi cabbii yeroo isaa hin eeggatin bu'e keessatti kan taphatame yoo ta'u Paarisitti Riyaad Maariis kubbaa fageenyaarraa karraa eegaan Manchester Cityin Edres dabarsee galchitti jijjiiree injifannoon akka itti fufan godheetii jira. PSG'n taphicha dura taphataa beekamaa isaanii Kiiliyaan Impeppeen miidhamaan ta'uun isaa jijjiirama irra taa'uun isaa hiibame isaan miidheetii jira. Jalqaba yeroo Aleksaandar kubbaa waan harkaan tuqe fakkaate rukuttaan peenaalitii kenname PSG'n waan abdii qabu fakkaatee ture garuu murtichi irra deebiin viidiyoo vaariin deebi'ee haqameetii jira. Mahrez boqonnaan booda kubbaa Phil Foden dabarsee galchuun dorgommicha gara xumuraatti fide. Tapha marsaa jalqabaa irratti Idris Guyyee kaardii diimaan kan bahe yoo ta'u ammas obsa isaanii dhabuun Angel Di Mariaan tapha marsaa lammaffaan kaardii diimaan dirree baheetii jira. Manchester Cityin taphicha olaantummaan kan mo'ate yoo ta'u leenjisaa isaanii
Pep Guardiola'n waancha kana Real Madrid yookan Chelsea keessa kan mu'ate waliin taphachuuf hawwi isaanii guddaa mirkaneessaniiti jiru. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya kabajamo. Odeeffannoon arraaf qabannee isiniif dhiyaanne kanuma. Odeeffannoo biraatiin deebinee hanga ola galutti nagaa nuuf turaam.